foonu mana maa kana nyaatu kalaas qabrii baasanii ture uummanni sun. Qabrii nama baasanii nyaatan? Wallahi qabrii baasanii nama nyaatan jechuudha. Namni fakkeenyaaf ija jiraatiin namni yeroo dhukkatee du'u ni maraataa abaduun naa yaamaa nama akkanaan na nyaata jedhaa namni yeroo du'u jechuudha. Garuu osoo qaamni isaa kun afuurri keessa hin jiru hin keessaa beera qaamni isaa kun isin gubu jechuudha. Waan tokko biyya arge waan kana jechuudha. Ati agartee ganda san ni beeyta? Ganda san ni beeyta? Ganda san ni beeyta agartee jirta hora san? Nan beeka. Okay, yoo kana sila yoo fakkeenya silaalan ati lafa dhooyinaan yoo fakkeenya duute qabrii si awwaalan qabriidhaa si baasanii? Qabrii kan baasan wallahi akkasii. Ayya maali boos bina kanaa? Shari'aan Islaamaa kun akkamitti ilaala? Amma namni kan keenya hogguu kalaasi namni kun hogguu nyaatame hogguu halsadamee galee manatti galee nama akkanaan na nyaatee jedhee yaacaa kalaasi ni hima jechuudha akka wanna akka shayxaanaatti jechuudha. Namni san jechuudha nama akkanaan na nyaate jee hima. Ni hima Dubooree. Duuba gandi yeroo hedduu gandi aaree dhaqee uummata sana irratti mana gubee uummanni sun ganda tokko qabaa ganda sana keessa namni nagaan hin gahu ni sodaata uummanni mana barnootaa afaanitti waliin hin baratu irraa dhiyeessa garuu namoonni aarii kanaan hogguun hin dhaqee manatti ta'uu dhaqu mootummaan uummata ganda sana fayyaa qabee dhaqalaatu uummanni akkamitti nama nyaataa jedha garuu immoo ammas ni jira jechuudha amma sana ta'ee kan Oromoo keenyatti madaqee wajjin hin jiraatu hogguu keelloon daraaru hogguu birraan bari'ee nurraa dhiyeessaa nurraa baqadhaa jedhanii kagan. Isaanummaanuu wayita birraan bari'ee nurraa dhiyeessaa nu biran dhufinaa nurraa baqadhaa jaaniiti uummanni nu. Akkas jedhu. Malee isaanis jaalatanii diime jechuudha akkuma yoo si ilaalanii si bira dabran faana malee if hin beekan jechuudha akkas godhu. Jaalatanii deemiti. Hayyee duuba qabrii baasuun tunoo duuba qabrii baasanii nyaatanii nati jettu tunoo. Amma qabriidha hagi jaritti baasan nama sana geeffamee kalaaqasuma qaamni isaa hawwuu geeffamee qabbaramaa. Qabbarame yee. Hawwuu geeffamee qabbarame dhiyoo kan akkatti qabbarree yeroo namaa yeroo nuti taanu qabriin sun hir'uudha buusee hin jiru jechuudha. Namni kun halkan irratti walii galee. Obsi. Halkan walii galee deemnee. Obsi guutak. Fakkeenyaa namni kun ayyee namni tokko yoo dabree dhukkubsatee yoo gartee ilaalcha isaan laalan sanii yoo du'e wayita du'e fuudhanii gizee awwaalan qabriidhaa isaantu baasaa hin siyya jiru. Isaantu baasisee waan buudhu hin beekamu yeroo hedduu guyyaa lama na mudate kan qabrii banee uummataa wajjin hin ilaale qabrii keessaa ni bada aslan qabrii kana keessatti hin argamu jechuudha namni suni. Isaan dhaqanii halkan baasuu kamiin beeytan? Obsi. Mena dhaggeeffadhu haa na obsi mee waan si gaafadhu na deebisi. Isaan dhaqanii baasuu akkamiin beeytan? Suutatti gartee moggaa teessanii laaltanii isaan qabrii bananii fuudhan. Amma dhiyoo kana akkanatti namuma ollaa keenya tokko nyaatanii turanii. Namni sun illee yeroodhaa fi dawaa argachuu hin dandeenye garuu uummata kana namni yoo nyaatee jaruma dawaa fi ta'a yoo dhufanii gorora tufanii fi gororri isaan sun obaafame uummanni sun ni fayyaa aslan. Maali? Irra deebime? Hogguu nyaatan hogguu asfadanii ija sanaan hogguu asfadanii ni maraatanii. Ni maraate ayyee? Sa'aatii 24 keessatti namni nyaate suni yoo dhaqee gorora isaa kan hancufa isaa kana tufee hin obaasne namni sun ni du'a kalaas aslan. Laal amma fayyaade achuma naa dhaabi guutaa akkasuma dhaabbadhu. Amma shari'aa keessa maaltu jira? Shari'aa Islaamaa keessa maaltu jira? Hadiisuma reefu san gurbaa kuma kana laalee gurbaan lafa dha'e. Rasuulul Islaamii eenyu shakkitan? Abaluuti yaama. Kottu boo uduwadhu jeen. Gurbaan ni uduwatee wayita uduwateef fuudhanii bishaan sana obaasanii dhiqan. Bishaan sanii gidee dhiqan gurbaan fayyee jechuudha. Si galee? Amma warri kun duuba gartee warra kan ammoo gorora isaaniiti maal godhan jechuun jirtaati. Moo bishaanuma gartee isaan itti dhiqatan. Hogguu gorora kana tufanii dhiiga kana tufu manni kun jechuudha. Dhiiga tufu afaanuma keessaa jechuudha. Summii qabu wallaahi manni kun garuu namni hedduun hin amanu abduu namatti fakkaata wanni kun namni hedduun amanu waan nama amansiisuu miti waan amansiisee ija argachuudhaan. Uummanni kun barbaadamee dhufee
Shiniin jala kaa'amee irratti tufennaan tufamee yoo inni tufe namticha nyaatame kanatti yoo hancufataa obaasa malee namni kun akka hin fayyu jechuudha. Ati ijaan agartee isaanii dhiiga tufanii? Wallaahi ijaan argeera. Ijaan agartee dhiigan isaanii tufu. Jarri nyaate kun. Qaallichi cinaa keenya nyaatee naannoo kana qaallichi abbaa warraa ishee qabee mana lafatti dhahee dhiiga kana tufsiisee obaase. Garuu qaallichi suni waggaadhaan hamata isiinitti nyaate sana hunuma maraatti jechuudha. Garuu immoo hidhuu hin dandeessu. Hamata isiin nyaatte hunuma maraatti qaallichi suni. Hamatatti deebi'e jechuudha. Haya, mee bika qabrii sanitti deebi. Haya, warra kan ammoo gorora isaanii gizee gartee gorora isaanii fuutee geessisteef gorora san gizee dhugan fayyan jechuu jirta. Ni fayya. Ni fayya. Haya, qabrii kami baasarree? Qabrii kami baasan? Isaantu baasa moo maaltu baasa? Qabrii amma dhiyoo kana yoo uummanni kun hogguu nyaatu uummata babbareedaa uummata qaamaan gagabbataa kana nyaatu gara jaalu jechuudha. Kan jarri hassadan ni gahu. Uummata qaamaan babbareedaa kana hassadu guyyaa takka asii ollaa keenya nama tokko nyaatti ajjeeftee uummanni kun qabrii qabbaree dhokatee cinaa qabrii sana taa'ee eege. Cinaa qabrii sana dhaabbatee eegennaan uummanni sun namni lama dhufanii qabrii daarii dhadhaabatanii. Warri nama nyaatu sun? Yeroo sana immoo namni sun immoo yeroo duudhaa ka'u nama akkanaa na nyaatee jedhe namni siin himatte sun dhufee qabrii sana dhaabbataa jira jechuudha. Haya dhaabbate. Suuta ilaaltanii isin moggaadha. Halkan yeroo subii azzaalamu dhufu uummanni sun barii keessa jechuudha. Haya. Garuu sanaan booda uummanni inni qabee seeratti dhiyeessee naan mootummaan akkamitti namni nama nyaataa jedhe jechuudha. Garuu uummanni naannoo keenyaa uummata kana ajjeesaa oolu jechuudha. Kalaas mana kana afaan irratti ibidda qabsiisuu uummata maniyaa innaan aslaan irraa dhiyeesse. Uummanni kun uummata maal jedhama? Uummanni kun uummata maal jedhama maqaan isaanii? Maniyaa. Maniyaa jedhama. Maniyaa naannoo keenyatti maniyaa jedhama. Maniyaa. Eessatti argaman? Kan jarri irratti argamanu ganda bildiimoo afaan yoo dhaame garuu uummanni kun zariidhaan wal waamuu isaan mala. Maqaan dheessi bakka yaamin.